sumayyoota waliin ammaaroota waliin obboleeyyan keenya kanarraan tana mana hidhaa Suudii keessatti ajjeefamaa jiran beelaaf saaxilamanii beelaan du'aa jiran dhukkuba cittootiif saaxilamanii dhukkubaan du'aa jiran sumayyoota ammaaroota kaleessa Nuural Hudaa gadhaabani kaleessa biyya teenya yeroo gargaarsa barbaaddu yeroo rakkoon beelaatii fi rakkoon adda addaatti dhuftu kan dura obboleeyyan Saudii dura dirmataa turan turre duba obboleeyyan keenya kan shamarree kan dhiiraa xiqqaa fi guddaan isaanii osoo nyaatanii hin qufne osoo uffatanii hin gammanne ummata keenya kan rakkoon beelaatii fi rakkoon adda addaa isaan rakkoo dhukkubaatii fi rakkoo du'aatiif saaxilaa turte hongeen akka malee isaan miidhaa turte warri dura dirmataa ture hatta warra Ameerikaa durallee dhugaan isinii mabboo warra gartee obboleeyyan keenya kan Saudii jiru duba keessattuu lammii keenya hawaasa keenya achitti hidhaman ajjeefamaa jiran reefki isaanii obboleeyyan isaaniitiin foon obboleeyyan keessanii reefka keessanii fuudhaa nyaadhaa jaaniin engadda laayivii waraabeetiin ture laalaa turtan mana hidhaa keessaa shurxaan ogguunii fi aboo namni nurraa du'e as keessatti mana hidhaa keessatti foon isaa reefki isaa as keessa nurraa du'e jaaniin foon isaa cicciradhaa nyaadhaa jaaniin billa aleekum waan kana waan mana obboleeyyan keenya kan mana hidhaa keessa jiran jecha isaaniiti abboo namni nu harkatti du'e beelaan namni dhukkubsatee nu harkatti du'e jaaniin shurxaadhaan foon san cicciradhaa nyaadhaa nun jaan obboleeyyan keessan duuba wanni na dhibe jara keenya maali majlisni Oromiyaa kan Islaama bakka bu'u kuni dhugumaan ummata muslima Oromoo fi Oromiyaa bakka bu'amoo haqiqatan haa wal gaafannu mootummaa Itoophiyaa bakka bu'amoo hawaasa Islaamaa Oromoo fi Oromiyaa bakka bu'a majlisa federaalaa hin gaafatin dhis majlisa federaalaa hin jiru bakka federaalii mootummaadha dhis kan majlisa Oromiyaa xiqqoollee safuu qabu hayyoota nuti irraa baranne ulamoota nuti irraa salfannu ummata gurguddaa ummata nuti ija keessa laaluu hin dandeenye maqaaf achi gubbaa jiramu engadda gabbaanii onnatanii akkasitti dubbataa turan waa'ee dhaabaatii fi waa'ee siyaasaa waan beekanii fi waan garii waan isaan dhaggeeffame jechuudha ummata keenya kan hidhaa keessatti tortoraa jiru ummata keenya kan hidhaa keessatti ajjeefamaa jiru akka ulamaa gamtaa Oromoo fi Oromiyaatti ibsi ejjennoo maaliif hin bahin qaama dubbiin kun laallatutti xalayaa maaliif hin barreeffamin afaan arabaa nurra beektan nurra dhageettii qabdan ummata mootummaa Suudii biratti nurra ummata addunyaa Islaamaa Arabaa biratti illee dhageettii qabdan aangootii sayyoo irratti fayyadamtanii ummata keenya hidharraa hin baasne keessattuu ummata muslimaa Oromooti kan biyya Suudii jiru obboleeyyan Islaamaa tanan dagatina Oromoon keessattuu biyya Suudii Islaamaa keessatti waadamaa ajjeefamaa fannifamaa jirtu ummata Oromoo muslimaati dhimmi kun dhimma majlisa Oromiyaa Islaamaati jarana rabbii sodaadha waan takka yoo hin dandeenye dalagaa san gallakkisaati deema hin jirtanitti isin beena jechuu gusan rabbii keenya gaditti humna teenya waan dandeenyu walitti corannee waan dandeenyu goona akka majlisa Oromiyaa Islaamaa tokkotti dhimmi kun dhimma isin laalchisu nuti iyyine imbaasiitti xalayaa barreessine UN'tti xalayaa barreessine bakka barbaadametti dhadhawaa jira garuu isin keessattuu ulamaa'iin Islaamaa tan Oromoo biyya Saudii keessa jirtan billah alaykum rabbii keessanii ja'ati ummata kanaaf waan gootan godha ulamaa'iin keessattuu keessaan nutti dawwaltanii nutti barreessitanii mootummaan Abiyyi kun mootummaa irra caalaadha ummata
ummata Oromootiif kanaatu irra caalaadha jettanii natti barreessaa turtan maqaadhaaf ulamaa gurguddaa taatan rabbii sodaadha. Kana ummata keenya gaafa mootummaan wayyaanee jiru ummanni keenya mana Suudii Arabiyaa keessatti akkanatti ajjeefamee akkanatti rorraafamee akkanatti midhamaa ture. Kana sunsani maali badiin ummata Oromoo kan Saudii badiin isaanii maali? Lammi birarraa maaliif addatti ajjeefaman? Addatti maaliif hidhaman? Addatti maaliif roorrifaman? Kana ka isin wal gamtaa walgahii biyyoolessaa mootummaa yaamaa jiru kanarratti kan nagee labstan biitii Itoophiyaadhaa biyya Habashaa biyya gartee nageyaati. Biyya gartee Itoophiyaa tana namni balaaleeffate namni Itoophiyaadhaan morme namni Itoophiyaadhaan lole akka nama rasuulaatiin lole nun jettan alayhi salaatu wasalam akka nama gartee amantii islaamarraa behe nun jettan hin gaddatuba. Obboleesso kaleessa mootummaan kun waan biraa bira dabree Jawaar Mohammad hidharraa ni baasan jennee eegaa turre isa bira dabranii maatii isaatii fi doktorallee waliin hidhan jechuudha. Waltajjiin marii biyyoolessaa ja'amee yaamamaa jiru kuni mariidhaaf yaamamaa jira nagee buusuuf yaamamaa jira akkas jettan garuu kan ammaas deebi'ee lafa jala hidhamaa jiru ajjeefamaa jiru waadamaa jiru ummata Oromooti. Harargee keessatti boombii drooniidhaan ummata fixaa jiran Walloo boombiidhaan fixaa jiran mee biyyuma ummata saba biraa ta Oromoo fi Oromiyaa hin ta'in ta isaan boombiidhaan haleelaa jiran tokko naahi rabbii sodaadhuti maqaa rabbiitiin si qabaati. Biyya mootummaan phiphiidhaa ta Oromoo fi Oromiyaan keessa hin jirre biyya sabaa sablammoota biraa naannoo biraa kutaa biraa ta Oromoo hin taane tan boombii drooniidhaan mootummaan kun haleelchaa jiru naahimi. Akkamitti ulamaan teenya sheekootiin teenya afaan guutuudhaan dheengadda gabbaatanii mootummaan kun mootummaa nageyaati jettan sadarkaa awliyaa rabbitti achisiistan gabricha rabbi jaalatu gootan xiqqoo malee akka waan nabiyyi nutti gootan akka qur'aanaa fi hadiisni nama kanaaf bu'e nutti gootan arra maaliif gabbaatanii dubbachuu dadhabdan? Dhugumatti shari'aan islaamaa akkana nu barsiiste dhugumatti itti gaafatamummaan isin fudhattanii arra aangorra jirtan kuni ummata keenya kan Saudii keessatti ajjeefamaa jiru miikaa gartee qushaashaa uffatee jiraachaa jiru simidarra qabbanaan halkanii fi guyyaa rafaa jiru nama 300 fi 500 gahu har ruumii gurfaa tokko keessatti walitti hidhanii waliin bakka takkatti ajjeesaa jiran kun yoo gabbaatanii isin dubbachine kanaaf walgayyoo hin goone kanaaf ibsa ejjennoo kan baasne kanaaf marii hin goone sheekootiin daasporaa ulfadhaa galatooma dheengadda Khadiir Martuu rabbi irraa haa jaalatu deeggarsa gargaarsa gootaniif hedduun itti gammade akka nama tokko dhalataa muslimaa tokkotti ittiin gammade obboleessa keenya kun akka gartee muuziqaa deebi'ee maallaqa barbaada akka gartee badii hin daliineef isa hamilee isaatiisuudhaaf isa deeggaruuf gochi isin gootan gocha godhamuu qabu gocha isin irraa gammanne rabbiilleen isin irraa gammadu jenneeti isinii kadhanne duuba isinoo lammi Oromoo irraan dhalanne eessa dhalattan isin Oromoo fi Oromiyaa keessan dhufne dhimmi ummata Oromoo isin yaachisu dhimmi ummata muslimaa isin yaachisu ummata Saudii keessatti hidhamee ajjeefamaa jiru maaliif akka gamtatti walitti dhuftanii sagalee ta'uu ooltaniif maaliif akka gamtatti akkuma kaleessa waan gari gamtaadhaan dabarsitanitti maaliif gamtaadhaan sagalee ummata Saudii hidhaa keessatti ajjeefamaa jiruuf sagalee ta'uu baantan dadhabdan obboleeyyan keenya kan Baalee keessatti beelan hongeedhaan dhumaa jiruuf gamtaadhaan ganzaba maaliif sassaabuu ooltan obboleeyyan keenya kan Booranaa keessatti beelaan dhumaa jiru maaliif gamtaadhaan maallaqa sassaabuu fi ooltan maaliif hin gargaarina maaliif hawaasa gabbaatanii labsina
dubbiin keessan nama dhibe yeroo gargarii wanti isin dhengada gootan hedduun ti gammade akkasumatti itti fuufa Baaleef sagalee ta'a Booranaaf sagalee ta'a hidhamtoota Saa'udii jiraniif sagalee ta'a dirqama keessan baha tokko san ulamaan biyya keessa jiran ijarraa illee noofalcha waan kana hin dubbadhu rabbii khiyyarraa subhaanahu wa ta'ala guyyaa tokko najaan hin baha jeeti duba nam tokko xiqqeessuuf nam takka arrabsuuf hin jiru if qulqulleessuuf illee hin jiru komiin isin dhiyeessu waliin keessa jirra duba xaalib uriidallahi hidhame gara hidhamtoota keenyaa dabarru Jawaar Mohammad hidhamuu isaa siyaasaadha jettanii hin dubbattan siyaasaaf hidhamee jettan wanni siyaasaa rabbii biratti akka waan haraamaa ta'etti dubbatuun akkasitti gariin keessan akkasii hubattanii jirtan okay I respect that Jawaar Mohammad hidhamuun Hamzaa Booranaa hidhamuun Hamzaan Booranaa muslima Oromoodha akka amantii muslimaatti dhimmisaa dhimma keessan isni guyyaa tokko Hamzaa Booranaa dhimmisaa dhimma keenya jettee ajandaa godhattanii hojii godhattanii dhimmasaa maatii isaatiif maallaqa guurtan hidhamtoota keenya kan hidhamanii jiraniif kan Oromoo kan muslima ta'aniif akka ulamaatti akka sheekootitti dhimmi isaanii dhimma keenya jettanii isni gurus hin agarre maatiin isaanii irraa waan nyaatan hin qaban gariin isaanii beeka kanarratti maaliif yaaddoon isin takka ulamaan biyya keessaatiif kan alaatilleen lam okay xaalib uriidallaan takka shanee ta'uu dhiisiti gara shaneen baateellee behellee hin beeku an akkaan of beekuttiin isa beeka waa'ee dhimma siyaasa irratti komachaatiin turanna akka nama tokkotti maaliif sodaatanii sheekootiin biyyaatu maaliif taa'anii maaliif hin dubbannee jechaa turre innaa dhimma amantii kana qulqulleessee of eeggannaa godhuu keessaa kan ka'e xaalib uriidallah waa'ee siyaasaa TV Nuural Hudaa irratti hin dhiyeessan ana mataa kiyya sagantaa muhaadaraa gorsa adda addaatiin achirra dabarsaa ture yeroo hedduu gorsallee akkaan dabarsu ajajaa fi dhaamsallee naa dhaamaa turan dhimma siyaasaatti waan wal qabateef jecha ani TV Nuural Hudaa irralee irraan if qoxxabe jechuudha sababaa kiyyatti TV'n kun rakkoorra hin bu'in isaanillee dhimma siyaasaa hagas takka balaaleffatan hagas takka irraa fagaatan namni kun nama siyaasaati miti nama dhimma amantii irratti hundaa'ee ummata islaamaa waa barsiisuu irratti ifnan agarsiisaa ture jechuudha xaalib uriidallah waa'ee shanee keessallee hin seenu waa'ee kaafaa'u keessallee hin seenu waa'ee mootummaa keessallee hin seenu haganaan beekutti taan rabbiitu isa beeka sheetichi kun dhimma amantii islaamaa qofa irratti hundaa'ee waa gaggeessaa ture haa jennu obboleeyyan isaa jidduu rakkoon har'a argamte obboleeyyan isaa kan muslimaa koree waliin hojjetan warroota waan kana waliin hundeessan rakkoon dhufte rakkoon isaan jidduu dhufte sun majlisni Oromiyaa jidduu seenee araaraan waan kana akkamiin fixuu dadhabe takka mootummaan isaan bira dabree haga obboleessa keenya kana arra sheeticha islaamaa kana gaafa hidhu majlisni Oromiyaa maal godhaa jirtan namni zanni isinti badaa jira gabbaati ibsa baasa dhimma xaalib uriidallaatii wal qabatee waan godhaa jirtan waan hojjechaa jirtan hawaasaaf ibsa hawaasni isin hoggantan kami hawaasni isin kabraa ka hoggantanti jira Oromoo islaamaa tabraa malee tabraa jiraate isin hoggantan gabbaha mootummaa waliin waan godhaa jirtan hundallee dubbachuu baattan jara keenya nuu obsa mootummaa wajjin haasawaa jirra dubbii xaalib uriidallaa fudhannee harkaa qabna manguddummaa mootummaa fi ummata isaa walii wallale jidduu taa'aa jirra jettanii ibsa nuu kennaan jirtan haga namni asirratti gabbee haqqisu haga namni isin arrabsu haga namni isin balaaleeffatu haga namni isin jibbuu maaliif eeydan takka maaliif nama ofiif summi itti uumtanii akka inni summi haqqisu maaliif gootan xaalib uriidallaan dhaaba siyaasaa tokko waliin hidhatan qabu xaalib uriidallaan siyaasaan isaa amantii islaamaa barsiisuu fi gaggeessuu ummata islaamaa ifnanatti baasuu qofa kan nuti beeknu
ولا نزكي على الله هذا تار ربي تسبيخ هاقان نتبيخوتي أنا كلمة أنفتي نمني كن واي سياسة نور الهدى الرد أكا هندوباني نوف نامت آمات ريچو واي سياسة نور الهدى ركن فيني نامت أنفتي نتي بطات ري نما اللي نافع نتي همات ريچو يرون نور الهدى الرد يادو كيستو غافا نور الهدى gargaarsa guddaa barbaada jedhanii akka daayispooratti gargaarsa godhamuuf jaan rabbii jaatii hadaraa waa'ee mootummaa achirratti faarsuu fi abaaruu fi mootummaa kana tuttuquu waa'ee siyaasaa nutti hin dubbatinaa jedhanii hundhaaman jechuudha. Hagas takka mootummaa kanarraa if eegan. Hagas takka siyaasarraa if eegan. Jara keenya namni arra hidhame kun ija islaamaati. Dhaggeeffadha. waa hedduufiif qabnee taa'u jirra malee waa hundan dubbannu jenneetti taa'u jirra malee sababaa keenyaan namni arraan tana hin galaafatamiin lubbuun namaa takka hin bahin jenneef qabaa jirra obsine hayyootaatu lafa san nu dura jennee if qabaa jirra naman dhiibu warra nama kakaasuu fi waa balleessu naman dhiibu warra garuu immoo ni obsine isin eegaa jirra majlisa oromiyaa eegaa jirra yoo hidhamuu isaa keessa harka keessaa qabaattan nu hima yoo hidhamuun isaa ka isin gammachiisu ta'e nu hima nuti waan hin beekne keessa hin dubbannu hin seenu jennee ofirraa taa'aa jirra isin eegaa jirra garuu hawaasni burjaajawee jira garaan nu madaawee jira wanti nu dhibe tokko eenyu balaaleeffannee eenyu faarsinaadha rakkoon tun rakkoo obboleeyyan jidduutti harkamte saniif nu dhibe wanni gari kana keessatti mootummaan hiree tan itti fayyadamee xaalibuu bifa inni hidharraa itti bahuu hin dandeenye maqaa shaniitiin fuudhee hidhee jechuudha. Kan kana godhees obboleeyyanuma islaamaa laa ilaaha illallah jedhutu kana godhe. Summiin tan nyaata keessaatiin nama dhiba hoggayyuu. Summii halaalaa ifirraa eeguu dandeessa. Tan nyaata keessa jirtu ifirraa eeguu hin dandeessu. Kan nu nyaatu mana keessa jira jarana. Kan nu balleessaa jiru mana keessa jira. Majlisni Oromoo fi Oromiyaa jedhamu ka Islaamaa dhimma kana rakkoo hawaasaa gadda hawaasaa keessattuu waan dhimma amantii Islaamaatiin wal qabate yoo abbummaa fudhattanii abbaa itti taatanii dhimma kana hawaasa burjaajeef ifnana ibsa bal'aa kennitanii tasgabbeessuu baannaan rakkoo kana booda dhufuuf itti gaafatummaa akka hin qabne beekaa nuti hundinuu isintu itti gaafatama rakkoo kana booda dhufuuf. Lubbuu namaa baatuuf dhiiga bahuuf rakkoo argamtuuf balaa dhufuuf ani Naasir Hamzaa ittiin gaafatamu nam takka illee ittiin gaafatamu qeerroon ittiin gaafatamu isintu itti gaafatamu ta'a gatii bahuuf taa'u yoo dhimma kana xiyyeeffattanii rakkoo jirtu gingilchitanii obboleeyyan jidduu araara buustanii osoo isin jirtan rakkoon tun isin bira dabartee mootummaa harka seenuun faafa xiqqeenya kun dhimma uummata Saa'uuditti hidhamaa jiru ajjeefamaa jiru rarraafamaa jiru dhimmi isaanii yoo dhimma keessan hin taane rakkoon isaanii rakkoo teessanii yoo hin taane kan siyaasaaf hidhamu sodaa lubbuutiif hin dubbattan kunoo ridallaan siyaasaa kam keessa jira paartii kam keessa jira rabbii sodaadhaati dhimmi inni hidhameef dhimma dhuunfaa rakkoo ummata hojjettoota waliin hojjetu jidduutti argame gabaabatti dhimma santuu deemee dhimma siyaasaa shanee ta'e akkamitti osoo isin jirtan waan kana dhiibbaa gootanii waan barbaachisu gootanii akkamitti isin rakkoo tana eewaluu dadhabdan eega rakkoon argamte maaliif mana hidhaa keessa tura osoo isin jirtan engadda gabbaatanii mootummaa kana nuuf faarsaa turtan mootummaan Harargee boombiidhaan fixaa jira kun hundinuu naannoo Oromiyaati majlisni naannoo Oromiyaa kan Islaamaa dhimmi amantii Islaamaa salaataa fi zakaa fi hajjii fi soomana qofarraa gaafatama lubbuu ummata Oromoo muslimarraan gaafatamtanii
مالي كايون كيسن مال ندبي من أنتم نعم شيكوتين داسبوراتو مال قد أجرتن إيغانو تيوابل ليش نبودا لفاكو ديمتني سؤال هقونو تيوابل ليش نبودا قباتني كتابة بيتني فيهم بيني ردي بربادا أفهم من مئفتني جينوتا مسلمة إقدوتا أمنتي إسلاما إفكيستني لنشوتا إسلاما إفكيستني نما أمنتي إسلاما أبت إفكيستني بدي أرقم تفكاتني دبتن قاف أكا ناصر أنو رمزت واتول شوراف وابليسو قباتني إرما ملفتن والبين بر والبين فين أنتم إيه سجرتنا الرانتنا كان هنا أبليسا كيسا نيمتي موتومان هاي كو جتني سغلي تاتني في جدو أبليان ركو جرتو حلالم تجتني فرماتا قد آيتني مجلسة ترامتني قافنوتي أكا وابينوتي أكا نوتي ملتت واتولشو لفاكان مو ورد دورا قباتني ردي قدو داف كتابة هاقا بيتني فاقام بيني خان جوجل خيسا بربادني نورتي قدتي كتابة فتوى باسو نورتي ترينينجي قوتن قباتني موتوما خان رتي فتوى باسو مالف سندبي أبليين كيسان كان سعودي تيراما أجيفا ما جرو فتوى باسو مالف سندبي واي نودي بيرون غري مالف تأليسون كيسان كون مالف وان درك أما إرتي تيفتشو قبضان لستاني وان درك أمن تاني رتي يفتن نعم والله مشكلة كثيرة والله مشكلة كثيرة يا غالي نمري بايدو باي توكو نمري با على كل حال مجلسنا أوروميا وان كان إما طالب يريد الله أبأتي تاتني أكابت أكا إلما كيسنت أكا عالم كينيت أكا أستاذ كينيت إما إسا كان يوني في قباتني إفسا حواسة تسقبي سوفي takka obboleessa keenya hidharraa baasuu baannaan rakkoo dhufuuf dhiiga bu'uuf balaa bu'uuf gatii lubbuu baatuuf ani ittiin gaafatamu isintu itti gaafatama rakkoo dhufuuf itti gaafatamummaa isintu qaba namni isin eegaa jira kabajaatee isiniif callisaa jira. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.